Oduu teenyaa jalqabaatiin mootummaan Itoophiyaa dhaabbanni Feesbuukii waajjira isaa Itoophiyaatti akka banatu gaafate. Yeroo modereetaroonni Feesbuukii Keeniyaa turan qaamota hidhatan waraana bilisummaa Oromoo dabalatee hedduudhaan doorsifamaa jirra jechuun himatanitti mootummaan Itoophiyaa immoo Feesbuuk damee isaa Itoophiyaatti akka banu gaafachuu isaati. Dhimma kanarratti gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin Musliima dhaabbata amantaa jihaadistootaati jechuudhaan qormaata kan baase mootummaan Abiyyi dhiifama gaafate. Muslimni shororkeessaa biyya diiguu jechuudhaan amma dura ifatti kan dubbatan ministeerri muummee Abiyyi amma immoo gareen inni ijaare Musliima warra jihaada labsu jechuun barattootaaf qorumsa dhiyeessaa jiru jedhame. Gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin Kooriyaan kaabaa Israa'el irratti tarkaanfii ilaalee isaa fudhachuudhaaf dhaadatte. Biyyi niwukilarii qabduu fi Kim Jong-uniin bultutuun sababa Ameerikaatiin Israa'el akeekkachiiftetti. Gama biraatiin Iraan Israa'el irratti haleellaa misaa'ilaa raawwatteen waajjira guddicha IDF barbadeessite. Gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin gaaffilee ogeeyyii fayyaatiif deeggarsa isaa kan ibse waldaan ogeessota fayyaa Itoophiyaa uggurame. Oduu teenyaa xumuraatiin dhaabbanni Fannoo Diimaa waldhibdee naannoo Oromiyaa keessatti deemaa jiruun namoota miidhaman wallaanuudhaaf hanqinni hojjettoota yaalaatii fi meeshaalee akka mudatu akeekkachiise. Gabaasa bal'aa dhageessuu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Aanolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaarraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin mootummaan Itoophiyaa dhaabbanni Feesbuukii waajjira isaa Itoophiyaatti akka banatu gaafate. Yeroo modereetaroonni Feesbuukii Keeniyaa turan qaamota hidhataniin waraana bilisummaa Oromoo dabalatee hedduudhaan doorsifamaa jiranitti mootummaan Itoophiyaa ammoo as kottaa waajjira banadha jechuun Feesbuuk gaafateera. Haaluma kanaan abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa dhaabbileen tajaajila miidiyaa hawaasaa kanneen akka Meettaa yookaan ammoo Feesbuukii kan hammate Itoophiyaatti waajjira isaanii damee akka banatan gaafateera. Abbaan taayitichaa har'a gabaasa waggaa haasawa jibbinsaa intarneetii irratti gaggeeffamaa oolu ilaalchisee miidiyaaleedhaaf ibsa laateera. Abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaan fayyadamtoota miidiyaa hawaasaa olaanaa qabaattus dhaabbilee akka Feesbuukii irraa galii beeksisaa argachaa akka hin jirre himan. Itoophiyaan biyya fayyadamtoota intarneetii miliyoona 44 ol qabdu taatus ammallee imaammataa fi labsii miidiyaa hawaasaas hin qabdu jedhan. Gabaasa abbaan taayitichaa yeroo sadaffaadhaaf har'a qopheesse keessatti immoo haasoyni jibbinsaa yeroo kamiyyuu caalaa karaa intarneetiitiin Itoophiyaatti babal'achaa jira. Gorsaan daayireektara olaanaa abbaa taayitichaa Taamiraat Dajanee gabaasa waggaa ifoomseen marsariitiiwwan miidiyaa hawaasaa gurguddoon kanneen akka Meettaa biyyoota ollaa Itoophiyaa keessatti waajjira isaanii damee akka qaban ibsuun Itoophiyaa biyya fayyadamtoota miidiyaa hawaasaa keessumaa Feesbuukii baay'ee qabdutti garuu waajjira damee tokkollee akka hin qabne ibsan. Dhaabbileen akka Feesbuukii damee isaanii asii qabaachuu dhabuun sirrii miti jedhan. Dhaabbileen kunneen haala dantaa Itoophiyaa eegsisuun socho'uutu irraa eeggama. Imaammanni qajeelfama miidiyaa hawaasaa karaa labsiitiinis ni ba'a jedhame akka eeggamu hubachiisan. Abbaan taayitichaa kun yeroo mirgi bilisaa yaada ofii ibsachuu Itoophiyaa keessatti zeeroo ta'etti kana dubbatan. Akka ibsa isaanii irraa mul'atutti dantaa Itoophiyaatti hin bu'inaa malee Feesbuukiin waajjira keessan Itoophiyaatti banachuu ni dandeessu jechuu isaaniiti. Akkuma beekamu Feesbuukiin akkuma gaanfa Afriikaattu waajjira isaa damee guddicha Keeniyaa qabam. Dubbiin waajjira asitti banadha jechuudhaan Feesbuukii kadhachuu kun kan dhaga'ame yeroo modereetaroonni Keeniyaa turan qaama hidhate kan Itoophiyaa irraa ta'een doorsifamaa jiraachuu himatanitti ture. Ji'oota dura akkuma isin biraan geenyee turre sababa Itoophiyaatti waraana adeemaa jiruutiin wal qabate modereetaroonni yookaan to'attoonni Feesbuukii Keeniyaatti argaman suuraa fi viidiyoolee waraana bilisummaa Oromoo Feesbuukii irraa haqaa akka turan himan. Kana hordofee immoo qaamonni nuti wabooda ofiin jedhan modereetaroota yookaan to'attoota Feesbuukii Keeniyaatti argamanitti bilbiluun modereetaroonni kun suuraa fi viidiyoo isaanii akka hin haqne qaamonni wabooda ofiin jedhan doorsisaa akka turan himatu. To'attoonni Feesbuukii Keeniyaatti argamus battaluma sana taatee uumame dhaabbata Meettaatti akka beeksisan yeroo sana himuun dhaabbanni Meettaa immoo dhimmicha tuffachuu hordofee modereetaroonni Keeniyaatti argaman kun
Meetaa irratti sababa waraana bilisummaa Oromootiin Keeniyaatti himata bananis turan. Gama biraatiin abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa ibsa arra kenneen dhaabbilee miidiyaa hawaasaa biyyoota birootti beeksisa irraa galii guddaa ni argamsiisu jedhan. Haa ta'u malee Itoophiyaan galii beeksisa irraa argachaa waan hin jirreef kun sirrachuu qabaa jedhan. Itoophiyaan yeroo ammaa fayyadamtoota miidiyaa hawaasaa qofa gara miliyoona 4 akka qabdus kaasan. Fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa kun guyyaa irraa gara guyyaatti ajandaa jijjiiruudhaaf dandeettii olaanaa kan qaban ta'uu qorannoon abbaan taayitichaa dhiyeesses ni agarsiisa. Qorannoon kun irra caalaan isaa marsariitiiwwan miidiyaa hawaasaa fayyadamtoota olaanaa qaban kanneen akka Facebook, TikTok, Telegram, YouTube fi Twitter irratti kan gaggeeffamedha. Warri achirra oolan keessumaa TikTok fi Facebook irra oolan guyyaa irraa gara guyyaatti ajandaa warra jijjiiruu danda'anidha jedha abbaan taayitichaa qorannoo ifoomseen. Oduu biraatiin Muslima dhaabbata amantaa jihaadistootaati jechuudhaan qormaata kan baase mootummaan Abiyyi dhiifama gaafate. Muslimni shororkeessaa biyya diigu jechuun amma dura ifatti kan dubbatan ministeerri muummee Abiyyi amma immoo gareen inni ijaare Muslima warra jihaada labsu jechuudhaan barattootaaf qormaata dhiyeessaa jiru jedhame. Haaluma kanaan naannoo giddugaleessa Itoophiyaatti qormaata naannoo kutaa 8ffaa tibbana laatameen qormaata barnoota saayinsii hawaasaa keessatti gaafiin tokko hordoftoota amantaa Islaamaa dheekkamsiisuu hordofee biiroon barnoota naannoo giddugaleessa Itoophiyaa dhiifama gaafateera. Qormaata saayinsii hawaasaa keessatti gaafiin 17ffaa amantii Islaamummaa kan xureessu ta'uu hordoftoonni amantichaa karaa adda addaatiin yaadaaf komii isaanii dhiyeessaa turan. Gaafiin 17ffaan kun Islaamni akka jihaada labsuutti akeekama. Dhimmi kun hawaasa Muslimaa guddoo kan mufachiise yoo ta'u hedduun namoota jibba mootummaan kun yookaan sirni kun Islaamaaf qabu agarsiisa jechaa turan. Dhimma kana ilaalchisee biiroon barnoota naannoo giddugaleessa Itoophiyaa ibsa kaleessa jechuun waxabajjii 11 baaseen biirichi komii dhiyaate qoratee qulqulleessuun komiin kun sirrii akka ta'e mirkaneeffachuu beeksiseera. Haaluma kanaan biirichi dogoggora uumameef ifatti dhiifama akka gaafatu ibseera. Kana malees qopheessitoota qormaatichaa dogoggora kana raawwatan irratti tarkaanfii barbaachisu akka fudhate kan ibse biiroon kun amma booda garuu dogoggora kana akka eeggatu hime. Dabalataan qormaata naannoo kutaa 8ffaa barnoota saayinsii hawaasaa gaaffii 17ffaa san biirichi akka haqus beeksiseera yookaan gaaffiin sun hin qabamu jedhe. Mootummaan Abiyyi erga aangoo qabate amantaaf amantaa jidduutti walitti bu'iinsa uumuu amantaa tokko irratti jibba labsuu akkasii gaggeessaa tureera. Bulchaan Itoophiyaa amma dura ifatti ba'ee Muslimni biyya diiga jechuun dubbachuun isaa ni yaadatama. በመካከለኛው ምስራቅ አልጄሪያን፣ የመንን፣ ግብፅን አሁን እያጋጠመ ያለውን ሁሉ እያፈረሰ ያለው Islam rasu ነው። Oduu biraatiin Kooriyaan kaabaa Israa'el irratti tarkaanfii laalee isaa fudhachuuf dhaadatte. Biyyi niwukilaarii qabduu fi Kim Jong Uniin bultutuun sababa Ameerikaatiin Israa'el akeekkachiifte. Gama biraatiin Iraan Israa'el irratti haleellaa misaa'ilaa raawwatteen waajjira guddicha IDF yookaan waajjira olaanaa waraana Israa'el barbadeessiteetti. Wal waraansi Iraanii fi Israa'el arra torbaan tokko yoo guutuu biyyoonni lamaan qilleensa gubbaa wal balbalchuu itti fufaniiru. Haaluma kanaan Iraanilleen Israa'elilleen waraana gaggeessaa jiran jabeessanii itti fufuun miidhaan biyyoota lamaanirra dhaqqabaa jira jedhame. Akka gabaasa arra baheetti yoo ta'e Iraan misaa'ila ishee guddicha Sijil jedhamu kan fageenya kiloomeetira 2000 qabu yeroo jalqabaatiif Israa'el irratti dhukaasuu beeksifteetti. Misaa'iloonni Iraan irraa darbataman kun Teel Aviv kan rukute yoo ta'u naannoo 10 caalaa akka barbadeesses ibsame. Haleellaa misaa'ilaan Iraan ganama arraa raawwatteen yoo xiqqaate waajjirri muummee ajajaa fi basaasaa waraana Israa'el IDF C4 guddaadha jedhamu barbadaa'eera jedhame. Kana malees misaa'illi Iraan irraa dhukaafame kun hospitaala Sorokaa guddicha magaalaa kibba Israa'el Beershebaa keessatti argamu rukutuun hagammaatti yoo xiqqaate namoonni 32 akka miidhaman gabaafame. Misaa'illi Iraan dhukaaste kun kallattiidhaan hospitaala kana rukutuu Israa'el gama isheetti mirkaneessiteetti. Erga Iraan misaa'ilota hedduu gara Israa'elitti dhukaaftee booda dhoo'insi gurguddaan magaalaa Teel Aviv raasuu
waraanni IDF mirkaneesseera. Dubbi himaan hospitaala Sorookaa gama isaaniitiin miidhaa guddaan dhaqqabuu ibsuun meeshaaleen balaafamoo ta'an uummata miidhuu danda'u sodaa jedhuun namoonni naannoo hospitaalichaa jiran akka hospitaalicharraa fagaatan akeekkachiisaniiru. Haleellaa mudatee booda suuraaleen ba'aa jiranii fi viidiyooleen ba'an hospitaalli kun baay'ee manca'eera. Waggaa lamaaf hospitaala Gaazaa guutummaatti tan barbadeessite Israa'el haleellaa amma Iraan hospitaala kanarratti raawwatteen miidhaan hospitaalaa hagam akka ta'e argiteetti jedhu xiinxaltoonni. Ministeerri dhimma alaa itti aanaa Israa'el ibsa kennaniin Iraan wiirtuu humna waraanaa osoo hin taane hospitaala haleelteetti jedhan. Isaan immoo waggaa lamaaf hospitaala Gaazaa barbadeessaa turan. Waraana ulfaataa kana booda ibsa kan kennan yakkamaan waraanaa ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'oon Iraan namoota nagaa giddugaleessa Israa'elii fi hospitaala Sorookaa Beershebee irratti xiyyeeffachuun haleellaa misaa'ilaa raawwatteetti jechuun dubbatan. Haleellaan Iraan hospitaala Israa'el irratti raawwatte amala yakka hamaa sirna Iraan kan mirkaneessudha jechuun hospitaalota Gaazaa hunda isaanii barbadeessee kan fixe Netanyaa'oon hospitaala tokko kan barbadaa'eef immoo yakka hamaa jechuun Iraan himatan. Waraana amma gaggeeffamaa jiru kanaan biyyoonni meeshaa waraanaa gurguddaa qaban Israa'el akeekkachiisaa jiru. Haaluma kanaan waraana amma jabaatee deemaa jiru jidduutti Kooriyaan Kaabaa Iraan deeggaruun Israa'el kaansarii nagaa jechuun himatte. Pyongyang yookaan biyyi Kim Jong-un Israa'el namoota nagaa Iraan ajjeesuun ishee yakka dhala namaa irratti raawwate ta'uu himuun badii dhiifama hin qabne jechuun Pyongyang Tel Aviv balaaleeffatteetti. Inumaa mootummaan Netanyaa'oo shororkeessituudha jedhe mootummaan Kooriyaa Kaabaa. Kooriyaan Kaabaa weerarri Israa'el Iraan irratti bante jiddugala isaatti balaa jiru akka itti dabaluu simte. Dubbi himaa ministeera dhimma alaa Kooriyaa Kaabaa ganama arraa KCNF ibsa ergeen Pyongyang haleellaa waraanaa Israa'el iddoowwan siviilii niwukilaaraa fi anniisa Iraan irratti raawwatte kan hin fudhanne ta'uu fi ni balaaleeffattis jedhan. Kooriyaan Kaabaa Ameerikaa fi biyyoonni Awurooppaa Iraanii fi Israa'el jidduu akka hin seennes ni akeekkachiifti jedhan. Dubbi himaa ministeera dhimma alaa Kooriyaa Kaabaa. Dubbi himaa ministeera dhimma alaa Kooriyaa Kaabaa kun haalli hamaan kun Israa'el Ameerikaa fi biyyoota dhiyaatiin deeggaramuun qaama nagaha jiddugaleessaatiif kaansarii ta'uu isheetii fi nageenya addunyaa balleessuudhaaf kutachuu ishee mirkaneessaa jechuun Israa'el ammallee diina nagaa akka taateetti ibsan. Ibsa isaaniitiin yoo akeekan Kooriyaan haala kanaan Ameerikaan yoo adaba hin godhanne yoo Israa'el deeggartee Iraan irratti haleellaa raawwatte nuti immoo meeshaa dhukaasaa gurguddaa oomishannee harkaa qabnuu fi dhala namaa irratti hin yaallu jennee bishaan irratti darbachaa turre Israa'el irratti yaaluuf ni dirqamnaas jedha ministeerri dhimma alaa Kooriyaa Kaabaa. Ibsa KCNF erganiin Kooriyaan Ameerikaan deeggarsa Israa'eliif gootu akka dhaabdu gaafatte yoo ammoo Ameerikaan deeggarsa Israa'eliif gootu hin dhaabne nus Iraan deeggaruudhaaf homaa duubatti hin jennu jetteetti. Hawaasni addunyaa humnoonni Ameerikaatii fi warra dhiyaa yeroo abidda waraanaa qabsiisan yeroo Israa'el mirga abbaa biyyummaa Iraan sarbituu fi Iraan ammoo miidhamtu callisee ilaalaa jira jechuun Kooriyaan dabaluun himatteetti. Yaanni Kooriyaa Kaabaa kun kan dhaga'ame yeroo pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Iraan waliin lola seenuudhaaf qarqara irra jiranitti ture. Pyongyang guutummaatti Waashingtan akka of qusattu kan gaafatte yoo ta'u ta'uu baannaan garuu qiyaamaan biraa addunyaa irratti dhalachuuf akka jiru akeekuu isiiti. Oduu biraatiin gaaffiilee ogeeyyii fayyaatiif deeggarsa isaa kan ibse waldaan ogeessota fayyaa Itoophiyaa uggurame. Lagannaa hojii ogeeyyii fayyaa tibbana gaggeeffame hordofuun hoggansi isaa to'annoo jala oolfame kan ture waldaan ogeessota fayyaa Itoophiyaa waxabajjii 12/2025 eeyyamni isaa ugguramu pirezidaantii waldichaa Yoonaatan Daanyaa'uu himaniiru. Uggura kana kan dabarse abbaa taayitaa dhaabbilee waldaa siviilii Itoophiyaa ta'uu kan eeran Yoonaatan sababni xariyaa ugguraa kanarratti eerame yaa'ii waliigalaa hin gaggeessine. Gabaasa faayinaansiis hin dhiyeessine kan jedhu akka ta'e ibsaniiru. Nuti qajeelfamaa fi seera biyyattiin eeyyamtuun sochoone malee saniin ala waan raawwanne hin jiru kan jedhan pirezidaantii waldichaa. Uggurri kun sochii ogeeyyii fayyaa waliin kan wal qabatu ta'uu akka amanan dubbatan. Kaayyoon hundeeffama waldichaa ogeeyyii fayyaatiif sagalee ta'uudhaaf akka ta'e eeruun ogeeyyiin fayyaa iddoo isaaniif malu akka argatanii fi kaffaltii madaalawaa akka argatan sagalee ta'aa turres jedhan. Kanaan dura si'a 2-3
mootummaan gaaffii ogeeyyii fayyaa akka deebisu ibsa baasuun gaafachaa turreerra uggurri kunis sanii wal qabata jennee amannaa jedhan Yoonaatan. Itti dabaluudhaanis akka dhaabbata kamiittiyyuu hanqinni jiraachuu mala garuu sunis ugguraaf kan geessu miti jedhan. Rakkoon kun kan uumame gaaffileen ogeeyyii fayyaa kaasan deebii sirrii waan hin arganneef ta'uu eeruun fuulduraafis muummicha ministeeraa dabalatee qaamolee dhimmi ilaallatu biroo waliin marii gaggeeffamu irratti namoota yaada ogeeyyii fayyaa sirriitti dhiyeessan bakka bu'amuu akka qaban dubbatan. Waldaaleen garaagaraa jiraachuu kan eeran obbo Yoonaatan dhaabbata ogeeyyii bakka bu'u akkana ugguruun uummata miidhas jedhan. Waldaaleen ammoo uummataa fi mootummaa jidduu walitti dhufeenya akka cimu taasisas jedhana. Dabalataan gama keenyaan dhimmoota akka hanqinaatti abbaan taayitichaa nurraa kaase furuudhaaf ni yaalla. Garuu haalli walxaxaa ta'e waldicha irratti balaa uuma yoo ta'e gara mana murtiitti geessinee achitti kan hordofnu ta'a jechuun waldichi mootummaallee himachuu akka danda'u ibsan. Kanaan dura ogeeyyii fayyaa dabalii miindaa dabalatee gaaffilee isaanii deebi'ii akka argataniif caamsaa 13/2025 irraa eegalee lagannaa hojii gaggeessaa turan waldaan ogeessota fayyaa Itoophiyaa guutummaatti akka deeggaru ibsee ture. Yeroo sanatti pirezidaantii waldichaa Yoonaatan Daanyaaw to'annoo jala oolfame kan ture yoo ta'u dhaabbanni idil addunyaa Amnesty International lagannaa hojii kanaan wal qabatee Yoonaatan dabalatee ogeeyyii 212 to'annoo jala akka oolan ibsuun isaa ni yaadatama jechuun Addis Istaandaardii gabaaseera. Oduu teenyaa xumuraatiin dhaabbanni fannoo diimaa waldhibdee naannoo Oromiyaa keessatti deemaa jiru wal qabatee namoota miidhaman wallaanuuf hanqinni hojjettoota yaalaatii fi meeshaalee akka mudatu akeekkachiise. Koreen fannoo diimaa idil addunyaa gabaasa haaraa baasee walitti bu'iinsa naannoo Amaaraatii fi Oromiyaa keessatti uumameen namoonni hedduun miidhamuu ibseera. Namoota nagaa kanneen dhukaasa qawweetii fi meeshaalee waraanaa gurguddoo birootiin miidhaa cimaan irra gahe kana yaaluudhaaf ogeeyyii baqaqsanii hodhuutii fi meeshaalee yaalaa dhabuu irraa kan ka'e lubbuun namoota hedduu balaadhaaf saaxilamuu dhaabbatichi ibseera. Rakkoo kana furuudhaaf ogeessota fayyaa naannolee lamaan keessa jiraniif akkaataa namoota waraanaan madaa'an fayyisuu danda'an irratti leenjii kennuu isaa dhaabbatichi ibseera.